Gari dah, farfanna ke jalqaba, albumi ke jalqaba jechuda, barame qawjette. Yero albumi ke jalqaba jettumo, mudanno addasi mudate. Yo qabate. Munjede galgala galgala woliso gesine, deddebimne bushine to ta yael si saturre. Ati nu gidduci saturte. Nu wajjinini nyata turte wanu nyam nyata turte. Ba ega fam finfinne rufu wansidibu. Asi ganda ke san turela ya yadi asi gawan studio nu fo ojun dumtu wantun dumtu umurame chu gawan nu fu manna studio rdd skin tabalashe far fannan ke baderan jiruna njeran gari da tajajila ke kesatti namne fa kenya gari sifta enuda tv ko tigashine gafa dagge fannu cisen Malinta asyik terfakati. Gede kesat orang hunduma. Isa farfannam badis. Isa gede muncas. Farfannasa nani nirafati. Harayu argite farfannasa na. Namun ni bayen itinja jabatan. Farfannota nojede baye tujuh. Naraga ludi dangera. Datta bende bine dangera. Daru farfannota kan hunduma. Bekar atuai ekor an demu to baye tujuh jabatan. Anille. Sana nani jabatan. Farfannan suni gede muncas akan arati kan nojeta meda. Sena sakana tanda goda sinya chufere yero sano kuta sagalin barat anture na waqayyo namota dadana terge uma wagga kana te singargara na anjira ture beta isa boda halam baye ala rakisa ke santure ga ilali man nikenya kan sala sittime mazerin kenya gada abli bodde abban kenya le gada hama ke sagale jireni undum to alli mi jatan ture beta nakamte nga fangalu ba fiqadu fa munu qanfa to jira farfatoni liyasin farefu madem bafik adu fatti siqun qabu kan jedu ya dan turian mali fi tokko jireñi ko jireñi sani san jireñi mata sani gegge fataru ali tajajila sani mijata ture yero san ke suma fi ken bafik aduni tajajili sa mal sami jata ture mulukanin akka kana baye mulukanin refu jaba taira gari da farfanna ke jalqaba albumi ke jalqaba jechuda barame qawjette yero albumi ke jalqaba jettumo mudanno addasi mudate yo qabate farfanna albumi jalqaba kurasagalsagal tamisagale kan yo jedde ani jirenya ko kesat wa qayon kadachu tinamanan ture hala himmi jenne kesata eni yero sano kuta sagalin barat anture na waqayyo namota daddana terge uma wagga kana te singargara na anjira ture beta isa boda halam baye ala rakisa ke san ture ga ilali man nikenya kan sala sittime mazerin kenya gada dabde bodde abban kenya le gada hama ke sagale jireni undum to alli mi jatan ture beta na alam mi janne utun barum sosa na kuta sagale utun baraddu uma wagga kana singargara na anjira ture isa boda ammas umar ratti gafan kuta sal gan kana tumuru afuri wa qayyo namota ne terge akkan biya demu namakkana qoppe sunatti mature meta isa bodde asicha baaye sa kee sa ingal yoni kee sa gale baaye su wandande ofi nande me gafan demu guyamu rasa boda biya demi namoni birina bu sani nande me guyamu rasa boda namani begne ojini walergini sire ratti namani begne ojin walitti baane yon dige heronu furata yedeni wantu ta yefiga sittimera sirega fagenyu nama sana wajinga fa walargu akamitta kanna ma cha wajju walargi malmal baye ro furachu danda garu aftamu abate farfata yedamu ero sana farfanna ojjeta ture inisi amma ojjeta wangelati anno rajira isatu walna barsisa nama kana wajinini gafa walna barsisu farfanna ke kana ananjeda namichi ani nan ojjeta biryam magawtin qaba garu namota music abekan bako dawanin qabu facci demnetu farfanna ke kana isan biratini la lai rabita gafa galgalasana galgal mazana na fude bako na gesa gafa bako na gesu hansi dibu mucai ni ki wogi oje tu zuni afana marifa male afano romo tokko yun na gawturi ani mo afano romo male ilali revudu mulage ce unkon godina ke nyu ana raba e godina ge embe konila sajal qaba ani karaqan ta muru ko tiyechu afan amarifa kan jedam salam no sayran ille wanzidi wan refu da yakka yon nagay daga kan injirochu na isa moda nan cilna qabi bakka
mucichaa wajjin gaafa wal argu mucichi kiiboordii banee gaafa inni jedhu calluma dhiima buukaama jedhe tarkisee masan beekus isa yommuu kiiboordiidhaan tajaajilaallee turre an baay'inaan iddoo lama sadiitti caala kiiboordiidhaan hin tajaajille yeroo san isa booda faarfannichi gaariidha jedheetu namichatti hima namichi as istiidiyoo bilbilee beellama guyyaa lama booda istiidiyoo dhumne waan si dhibu faarfannaa sana utoo ati naan duune badeena fa'edha mata dureensa dhufeen guyyaa lama gidduutti faarfannaa 12 harkaa fuudhan istiidiyootti faarfannaa 12 sana narraa fuudhanii ajaa'ibii namoota gargaaran akka galus ani hin beeku nan gale deebi'ee san harkaa fuudhan nan gale deebi'ee gale ammoo kottu faayinaalii galeedhaan nan dhufe ammas guyyaa lama gidduutti faarfannaa 12 isaa faayinaaliin jedhe nan gale. Isa booda ji'a lamaan tokko booda faarfannichi xumurameera gadhiifamadha. Faarfannichi gadhiifame ilaali gaa faarfannaa bifa kanaan hojjetame irraa waan baay'een hin eegdu. Garuu maa inni faarfannaan sun jireenya ka'umsa jireenya kootii ammarraa keessatti bu'uura guddaa bu'uureessee darbe. Namichi sun yeroo sana ilaali kutaa sagalee akkamitti akkan barataa ture rakkina ittiin baradhe sitti meera birrii wayii naa kenne. Namichichi namii faarfannaa kana naa hojjete obbo Baddiluu jedhama aggaaxaamii kanaan illee galateeffachuun hin barbaada. Birriinni naa kennee ani gullisootti galee mana kiraayii fudhadheen barumsa kutaa qunnaan koo jalqabe jechuudha. Barumsa kutaa qunnaan koo oorredi nan jalqabe waan hin qabne wayyaama oorredi waan xixiqqoo waan nu rakkisu yeroo sana waan ta'eef waan xixiqqoo kana argadhe ittiin fuufee balballi koo naa baname sagantaa bultii maal maal isa dura tajaajilu irra darbe. Sagantoota adda addaan deddeebi faarfannaan suni utuu ati naan duunee badeena fannedhu yeroo sana kanaan kana fakkaata waayessa. Gaariidha tajaajila kee keessatti namni fakkeenya gaarii siif ta'eenyudha. Jireenya koo keessatti fakkeenya gaarii namoonni naa ta'anii tokko mucummaadhaanii tuggarafaa isa faarfannaatti hin dhufin jechuudha. Mucummaadhaan namni na barsiise tokko jira barumsa sanbataa isa jedhanii. Cherchi makana isuusii keessatti akkan sila sittime mucaa hundoollee keessaa nama guddaa ta'a ani manatti argama waan isaan beeku jedha xilawu boodanaa jedhama nu barsiisa lallabaa yeroo lallaban gidduutti gabbaasanii ijoollee barsiisu miniira yeroo sanaa kaasee nutti dadhabee kuwaayitti dabalamne inni jireenya koofi sagalee waaqayyoo irraa barachuudhaan isarraa baay'een baradhe yoon kaasee gaarii ta'a inni kan biraan naman kadhannaa irraa bareetu jira yeroo masan yoonaa hambisaa nama jedhamu kadhannaa. Nu fuudhee galeetu guyyaa sadiis guyyaa afuris mishiggii gallayidhee nu gasha hammarraatti jireenya koof waanti sun bu'uura ta'e garuu dhimma faarfannaatti roonsii dhufu gabaabaatti naqamteen gaafan dhufu ani itti siqeenya namaa maal ilaaligaa hin beeku homaa tokkoyyuu hin qabun ture garuu namaaf immoo iddoo guddaan kennan ofirra yoomiyyuu taanaan iddoo guddaan namaa kenna naqamteen gaafan galu bafi qaaduufaa muluqanfaatu jira faarfattoonni iliyaasiin fareefuma deemu. Bafi qaaduufaatti siquun qabu kan jedhu yaadan ture maaliif tokko jireenya koof jireenya isaanii isaan jireenya mataa isaanii geggeeffataa jiru haalli tajaajilaa isaanii mijataa ture yeroo sana keessumaa fiqeen bafi qaaduuni tajaajilli isaa maal isaa mijataa ture muluqaniin akka kana baay'ee muluqaniin reefu jabaataa jira isa booda ani chaalenjiin na mudata waan si dhibu chaalenjiin na mudatu maa inni haalan sila sitti kaase waa'ee waldaan sila sitti kaase waldaani. Keessa taa'utti amaneera asii waldaan keessa taa'u naaf hin mijanne kanaaf dhimma kanaaf karaa deemeen guyyaa tokko saamameen dhufe attamittiin saamama sitti fakkaate beddellee tajaajila dhaqeen waan takkaan hin mudanne suufii koo iddoonni jiruun dhabee silkii koo of harkaan dhabee kana lamaantu badee gaafa mana ga'ee shaaworii galee boorsaa koo qaqqabee ilaalu tiraayispoortiin naa kennamees na harkan jiru waan jedhu isa booda. Yeroo sana cheerchiin ani dhadhaqe tajaajilu tokko immoo jira isaanitti qabamu barbaadeen ture utuu mul'u hangeeniin naqeen dura jechuudha yeroo sana cheerchii sana immoo ija gaariidhaan hin ilaalan namoonni siyaasa waan adda addaa wajjin walitti fiduu kana jechuun barbaadu bal'isee har'a cheerchiin sun cheerchii guddaadha biyya kana keessatti garuu tajaajila ani torbee qabuu fi bakka aga kunuundumtuu yoo badee isa torbee nan deemaa bakka dheen jajjabaadheen of dhaabe isa booda namni tokko silkii kan biraa irratti bilbilee. Tajaajila isa torbee qabnu sanaa mucicha hin fidiinii innoo cheerchi akkasiidha waan ta'eef nuummoo cheerchicha hin barbaadnu jedhaniidha ilaalaal waan hin qabu tiraanspoortiin godhadhadhee mana ishee jirtu haadha manaa korkaa fudhadhee hin deeme
asi oli biar kaduan yang sama me. Gafa kunun dum tu narga u, tajajila kau setorbe monan nak ada anaya du, mal tu narga, muci cangfidine dani, marat kau pasti konar. Karena gitu tu bafik adu aja ni, gamen, wala persisa, mana masalah ni gafa sosimu bafik adu ra, harfata bafik adu wanggari, iram barat de. Uga sa duba chuf bafik adu jin hero era wal bira inturre garuma ini jirenya sarra kayu rosaf cemina ini kaburra debemo an hero sana halako akamma utunta in halako hero sana ati simannani na gol murmuch ankun namata wal tajira le dabate much ankun namagudata bor e gafane dubatu wangari ni rabare bafik adu bakale edoni jiruti wa farfata fiqedan wa qayo si ay bisochu barbada charra kanani Tolega farfanna ke bekaad ati waye kof jedu mali rakati ojjatte jireenya ke dukamo wanti walitti fidu jira wa wal qabatu qaba farfanna kuni kuma lamaf torbaada kan inno jetame bekaad ati waye ko inne du kuni farfanna kana asitto jenne to murre masteri utum furati ni tu finally sarratti tu vcd ojjata turre vcd ojjata turre Irrati waramne tumurre mamme ojini mamme tojete VCD sana irrati tumurre finally fudachun afutuni nufin gaddiyam majedu kuni namudata guyan saachi sikachun mucha kana ega shembo qotte boda namoni gadda sana kesa akkanin turre oji sana akkanin tifufu barbaade ni moturaniru isa boda ba enas ofechu finfinne kana nufi gababa matti kumala maftor bada beka dati waye ko jedde nani Already asuman darbe chuda ba e gafam finfinne rufu wansi dibu asi ganda ke san turela ya yadi asi gafam studio rufu ojinun dumtu wantun dumtu tumurame chuk gafam rufu mana studio rdd skin tabalashe far fannan ke badere njuru nan jira ojinun dumtu tumurame chuk ala wagala man to kodde me chuk gafa sana mana kadani nufe asi kun gafa ta u maraachuu afti qotu naafechu isa booda yeroni gadda kana rajiru farfannan beekaadati waaye ko jedu kuni sammuko keessa najira beetta walaloosa guutumman waansi dibu sammuko keessa na dhufee ture yeroma gadda kana keessa ture farfannan kuni gooftaa koo sirrattin gungumu lafatina kaafte waldhaalu kanan argadheenaaf ta'e isa dhabellee yoo ta'e beekaadati waaye ko jedha isa booda Studio mana tiba? Ia tak kini. Studio mata saat tiba nanti. Jadi kalau tak kira afir enak. Tak kira berada kini. Farfan nama tu ketika na nawarabi. Ini dia sih dicakesan tu. Rajut Allah Farfan ni cie. Yo ya dete. Farfan ni cie kesan jero rajut Allah. Orang kan dorot umuramani. Tu ketika macam nawarabi baka deh begalu koraden. Farfan na bekar ati waya koi rukana. Amu studio galai tak kira berada kini. Warabi mulai tak kini. Halkan hojii biraadhaaf galee istiidiyoo galee gaafa faarfannicha deebi'ee dhaggeeffatu isumallee garaaraase beektaa wanta tures dhageera hundumaa gaddeera waan ta'eef garaasa raasee halkanuma sana faarfannaa kana hojjetee fixee bule ganama faarfataa qajoo wajjin gaafa bilbilluu fi hinde an koo hojjedhee xumureera innaan gaafa dhannu beekaadhati waa'ee koo ammoo baalaansi godhee CD irratti naa kennee fudhadheen galee TV kotti gashine gaafa dhaggeeffannu ciiseen maalin taasitti fakkaate gadda keessa ture hunduma isa faarfannaan badees isa gadda mucaas faarfannaa sanaan hin irraanfadhe har'a yoo argitee faarfannaa sanaa namoonni baay'een ittiin jajjabaatanii faarfannootan hojjedhe baay'eetu jiru narraa galuu dideen jira dadhabeen deebineen jira garuu faarfannoota kana hunduma beekaadhati waa'ee koodhaan namoota baay'eetu jajjabaate anillee sanaan hin jajjabaadhe faarfannaan suni gadda mucaa kana irratti kan hojjetameedha seenaa isaa kanatu adda godhasiin jechuu fedhe abbaa koo sirratti hin gungumu laafanna kaaftee wallaalu kanan argadheenaaf ta'e dhiisannaa yoo ta'e gaarumaa kee laala jikoo Bekaadati waa'e ko Bekaadati waa'e ko Bekaadati waa'e ko Bekaadati waa'e ko
Yeroo tokko tajaajilaaf gara waliso deemte yeroo deemte sanittimmo jaarsolii boosiftee turte taateen sun maalidha? Mudannoon kun yeroo dheeraadha. Yerooma koronaa reefu dhufuudha. Tajaajila waliso jala iddoo tokko hin deeme. Jarri sun nan beekan akka carraa ta'e namatu hoolataa isteediyamii tajaajillee achitti na arge mucaan kun nama gaarii asiin tajaajiluu qabaa jedheetu achitti. Akka isaan na simatan godhee na waamanii guyyaa qabatan jechuudha dhaqeen tajaajilee. Warri kaanii namoonni tajaajiltoonni waliisoo irraa qopheessanii achi dhufanii deddeebi'u tajaajiltoonni. Ani garuu achumaan bula sii galee amma halkaniitti teenyee haasofnaa namoota gurguddoodha gaa ilaali. Innaa teenyee haasofnaa garuu maaltu ta'a sanbata barii waa'ee isa boo'uu isaanii ati seette sanaafan jedha. Sanbata barii maaltu ta'a walgayii godhaniitu na waamani. Irrimu warraa dhufaniin akaasan maal ta'anii jarri kuni yookiin maayinni naa kadhachuu barbaadammoo akkan kadhadhuuf barbaadammoo nannaqe. Geggeessaan waldichaa maal jedhaa nuuni si gaddisiisuun barbaannu horii gahaa hin qabnu yoo ta'e itti qophoofneetu si geggeessina galgalaa Yesuusuun dhufeennaan hin ariifata waanta ta'eefi birrii amma fudhattu nutti himi akka ati gadditu barbaannu eedhu sii gala. Kanaaf ani guyyaa ani akka guyyaa sanaa na'een jiru. Maaliif sitti fakkaate tokko asiin namummaan koo waanta birrii na barbaachisu illee asii waan meeqan dhiisee deeme waan si dhibu jechuudha. Birrii baay'ee man barbaadan ture sa'aatii sana. Garuu maanni waan lama gidduu lixa. Sammuu koo yeroo muraasa gidduutti sammuun koo baay'ee na dhiphate. Nanna hidhannee koo na oollate. Isa booda na Waaqayyoo isin eebbisu. Ani nagada miti kan hin dhufee. Birrii kana waan dandeessan waan isin hin miine kana goonaaf yoo mucichi dhufettanii waan yaaddan gochuu dandeessu. Waan dhaqxanii qophooftan biraas hin godhinaa. Ani hojii Waaqayyoon dhufe Waaqayyootu walitti nu fide. Isa booda jarri yeroon takka turee taa'e ilaalu hin bo'u isaan sii gale. Hundumtuu hin bo'u yoo xiqqaate nama lamatu keessaa hin bo'u inafeerraa kan hafe inuma bo'u. Isa booda maal jedhu nuuni. Tokko Waaqayyoo nama akkasii nu agarsiisuu sa'aatii boonya. Nuyi sa'aatii itti tajaajila waamnee itti tajaajilamuu dadhabneedha. Maqaa namaadhaaniitu dheengadda abaluun dhufeetu ani kosii kana keessa hin bulu. Nuun jedhee galgala galgala walisoo geessine deddeebimnee bushineetu tajaajilsiisaa turre. Ati nu gidduu ciisaa turte. Nu wajjiniin nyaataa turte waan nuyi nyaannu nyaataa turte. Kanatu nu boosisa dhugaansaa kana ture nuyi namuun fayyadamnu hennee turre namoonni akka jiran nutti mul'isuuf garuu Waaqayyo si fideedhanii baay'ee na eebbisanii inni gabaabaatti kana fakkaata waa'ee ni boo'icha jira. Garida mati garida, apa ku hati garida?